Salaam bahaarraan biyya galtee nagaa fayyaanni jaalalli tokkummaan hafuura qulqulluu bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf habayyatu hordoftoota qilloo yuutiib jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessan ibsiniin jecha egaa yeroo darbee salaamii se'eedoon na harkaa fudhatee paaspoortii koonatti kennuu hin dandeenye kanarraatidhaan kan ka'e gara biyya kootii galuun dirqama jettee akka bahararraan galuudhaaf deemaa turtee arginee jirra jechuudha. Akkasumas immoo ani galeera garuu baay'ee sodaachaan ture humna olii baay'ee waaqayyoodhaan kadhadhaan ture baay'ee lissa'aa galan ture garuu gargaaramee gara biyyaa galeera jettee jirti jechuudha. Garuu se'eedootti dhaadannoo dhaadhatte jechuudha. Eeppoortii Addis Ababaa seentee baata taanaani ani namummaa hin qabu eenyu akkan ta'e isin agarsiisa aniifati kanaa booddee adurree fi hantuutadha waliin dhiyeessinu nan isin dhiisa jettee iyyaadiini jette jechuudha. Isa kana irrattis namni haadha manaa ofii barbaadu namni ijoollee ofii barbaadu kana hundumayyuu namarra hin ga'u. Ani nagaa buustanii gara jireenya keessanii gara jiruu keessanitti deebitanii waliin akka jiraattan ture dhaadannoon kooyi. Ati garuu sana miti ati haramaneedha jettee jechuudha. Iyya malaaxaa iyya maalii jette jechuudha. Ati nama miti jettaa inni koo gootadha. Nagarri akkam godhu godhu. Onlaayinii irratti jechuudha akkam inni godhu argiteetta miti toora yuutiibiitiin akkamaa godhu laa keessaan immoo goonni kan akka saateeyyuu dhalatu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Afaaniin jetta malees immoo waan gootu nutti hin fakkaatu inni numa gala. Akkasumas immoo birri keetti amanteetu wanta baay'ee nama gootaa jettee jirti jechuudha. Birriidhaanii hodhuti birrii amma barbaadde siifan kennaati Sumayyaa faana walla agarsiisi jedhee ani birriidhaan miti namni ibnati isaatii fi yookiin immoo dhugaadhaaf kan inni jiraatu jettee jirti jechuudha. Baay'ee loltee baay'ee haasoftee jechuudha. Isa kanadhaayi garuu egaa maalisaa ta'uu maalani galeera. Akkasumas immoo hawwaamoo maal jettee ishiinillee dhiifama na gaafattee turte. Ishiin dhiifama yoo na gaafatteeyyuu ani hoomaa ishii hin hamannee yeroon achii ka'u hawwaadhaan kana sana jedheeni hin mari'anne. Sababiin isaayyuu yeroo jalqabaa anii fi se'eedoon baay'ee wal balaaleffannaa wal arguu hin barbaannu. Sababa ishiitidhaan na argate karaa ishii bilbilee na argate waan ta'eefi deebisees waan ani ishee amane tokkollee hin qabuun mana ishee shakka ture jette kaayee kana kaayeen siniin jechuu jaaladha. Maalisaa ta'uu maal galee jira. Namni kamiyyuu immoo paaspoortii namaa qabatee taa'uuni wanjaladha irratti barreeffamee irratti chaappeffamee jira jettee jirti jechuudha. Dhugaadha namni waraqaa eenyummaa namaa fi paaspoortii namaa qabatee taa'ullee yakkadha. Haa ta'uyyuu malee hati jechuudha eenyu hati hiriyaadha malee jechuudha. Homaa Sumayyaa miti namni haadha manaa fi abbaa manaa gidduu galiitii tikeettii muradhuutii biyyaa bahii achi Yamaniin gahii Yaman keessaa manoota dubartootaa dhaqiitii sintuu shiidhaa haati mucaa siidhaa haati mucaa jedhii eenyutu siin jedhe maal si dhibee dhugaan siin jedha obboleetti keenya maal si dhibeen siin jedha. Amma achi keessa shafaafanattee maal jettee deemtu jechuudha. Ani musliiman iyyuu si'a ture obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf inna lakkaashin kiristaana jechuudha indeen jedhan as garagalee ani viidiyoo ishii lama caalan ilaallee sana gaafa sana se'eedoon ishii haleelee fi isa gaafa ishiin immoo galaanarran deemaa nan gala biyya koo galuun dirqama jettee egaa akkattiin gara biyyaa galu taanaan iyyuu dhugaa salphaadha kaa'ii maaliif dhaloonni iyyuu biyya ormaa keessatti rakkatare hande kadhatee baqaa waaqasaa kadhachaa deemee gara biyya isaatii galuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Katteettee galtee kinoo Finfinneen jira mana koo keessan jira
naraasaa jira sammuu koo keessaan banni sammuu koo keessaan baanii jettee isa kanadha magaayii dhaadannoo dhagaatte dhaadattaare dhugaa jettaa dharraa bakkeesh hin ta'u malee waan akkasii hin ta'u situ balleesse dhugaa dubbachuudhaaf gaafa Sumayyaanii naaf ilaalamuu qaba mucaan sun naamfi maramaramuu qaba jettee dubbattu irraa kaastee otoo Se'idoon achiin ga'een dura maaliif achi gaase abbaan dhimmaa heenyu haati dhimmaa heenyu si'idha namni immoo akkanattiidhaan miti kan nama haraarsu obboleettii keenya kan namaaf yaadu akkatti miti indo goggorte siin jenna gaayii yoo nagaama Se'idoonii ka'eerayyuu ta'uu mala toosiif hin bilbiliin yoo ka'e akkam goota reegaa moo namachi keessaa si bilbilutu jira ay namni jiraannas bareeda bakka